Yoo maal taate armee ofii qaalii fi deessee ofii qaalii kan taate lubbuu galaafatu. Seenaan kun seenaa biyya keenya keessatti ta'edha. Ashamaa harkaa fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii Abdii Smart hunduma keessanuu nagayaa jaalalaa fi tokkummaan bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Egaa obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara chaanaala koo dhuftan yoo jiraattan chaanaala kana subscribe gochuudhaan eegalaa. Ta'ansuudhaan viidiyoo kana like fi share akka gootan gamanuma kabajaa fi jaalalaan isin affeera. Egaa qophii kana kan isin dhiyeessu aan abdiidha. Amma kallattiimaan gara qophichaattiin isin dabarsa. Seenaan kun seenaa dhugaatii biyya keenya keessatti seenaatidha. Na faana tura. Ture biyyuma keenya keessatti godina Arsii Lixaa magaalaa Asallaatti. Ani maqaan koo Sa'aad kan jedhamu yoo ta'u armee koo Zaaraa Kadiir irraan dhaladhe. Garuu garaa jabaadhee haadhoo koo harmee koo waan hundumaa dandeessu koo ajjeesee yookaan lubbuu isii galaafadhe. Haadhoo koo osoo hin ajjeesiniin dura maal akka turtan isinitti himaa. Isin hoo maal jettu? Harmeen koo iddoon dhaloota ishee Adaamaa ture. Garuu sababa abbaan koo jireenyi isaa Shaashamannee ta'eef Adaamaa irraa gara Shaashamannee dhufnee turre. Garuu abbaan koo yeroo an umriin koo ijoollee akka du'ee fi maaliin akka du'e namoonni yeroo adda addaatti natti himaa turan. Kana jechuunis abbaan koo harka harmee kootiin akka du'ee fi abbaa koo akka harmeen koo ajjeesisiiste namoonni yeroo adda addaatti irra deddeebi'uudhaan natti himaa turan. Garuu an abbaa koo wanta hin beeknee fi homaa natti hin fakkaatu ture. Hammuma umriin koo ol adeemaa deemuun waa'ee abbaa koo yoonin gaafadhuun harmeen koo naan lolti. Haalli isii baay'ee natti jijjiirama. Kanumaafis anis yeroo kana gaafii kana hin gaafadhu hin dhiisa ture. Sababaan tokko an harmee koo akkana ajjeesu na godhe keessaa tokko harmeen koo yeroo baay'ee namoota adda addaa kanneen ishii wajjin hojjetanis ta'e namoota saamtotaa fi attoota adda addaa mana keenyatti fiduudhaan yeroo isheen akka daa'ima wajjin taatu nan arga. Garuu yeroo kanatti umriin haadha kootii waggaa 36 dabree jira. Namoonni akka poolisii akkasumas hojjettoonni dhaabbilee mootummaa adda addaa kanneen abbootii murtii adda addaa fi kanneen biroo kan ta'an haadha koo wajjin kanneen hariiroo hin qabne hin jiran ture. Kanumarraa ka'uun yeroo armeen koo qabeenya namaa karaa hin taaneen saamtuu fi akkasumas karaa sobaatiin kan ishee taasifattu nan arga. Akkuma umriin koo guddachaa deemuunis anis waa hubachaa dhufe. Garuu guddachuu koo namoonni baay'een hin fedhanii. Sababni isaas dhiigaa fi imimmaaniin harki harmee kootii laaqamee dibamee jira waan ta'eef. Kan nama dhibu obboleessi haadha kootis akka isiin abbaa koo ajjeeste waan hin beekuuf harmee kootiin yeroo hedduu sin ajjeesa jedhee itti dhaadataa ture. Garuu haati koo kana dursitee obboleessa isii kanattis nama bittee obboleessa isii kanas haala suukanneessaa fi baay'ee nama gaddisiisuun obboleessa isii kanas galaafatte. Harmeen koo haala kanaan nama dhiigaa fi imimmaan nama harka isii balleesse turte. Abbaan koos bara 1990 du'aan addunyaa irra boqate. Yeroo sana yeroo du'aan addunyaa irra boqatu kanas abbaan koo hiriyaa dhiiraa tokko qaba ture. Namni hiriyaa abbaa koo ture kun qabeenyaanis ta'ee wama hundaanuu abbaa koo ni madaala. Namichi hiriyaa abbaa koo kun dhalootaan nama naannoo biraati.
Egaa namni kun qabeenya isaa kana gurguratee karaa naannoo biyya ofiitti galuu ennaa barbaadu qabeenya ofii kana gurgurachuudhaaf ennaa namni kun jedhu haati koo duraanuu hojjettoota mootummaa abbaa murtii irraa kaasee amma poolisiitti harka ishii waan jiraniif nama kanas shira adda addaa itti xaxuudhaan qabeenya isaa keessaa guutumaan guututti geggeessite. Ammas wanti nama dhibuu fi wanti nama ajaa'ibu firootas ta'ee namni kamuu obboleewwan haadha kiyyaas ta'ee abbaan haadha kiyyaa namni tokkoyyuu haadha koo kana hin jaalatan. Ammas gara jibbummaan haadha kootii itti fufee. Kunis jaarsa oomna hin qabne tokkotu ollaa keenya ture. Jaarsi kun mana magaalaa dabalatee akkasumas baadiyyaadhaa lafa hedduu qaba ture. Haa ta'u malee jaarsi kun ijoollee tokkos hin qabu. Akkasumas umriidhaanis nama hedduu deeme ture. Harmeen koo kunis jaarsa kana fuutee mana keenyatti fiduu eegalte. Akkasumallee jaarsa kana fuutee gama waajjiraatti ennaa isiin deddeebistu ni arga ture. Kunis akkan yaada kootti jaarsi kun waan firaa fi aanaa fi aalii hin qabneef tarii qabeenya sana yeroo jaarsi sun du'etti dhaaltummaa isaa akkanaaf dabarsu jettee mallatteessifachuuf ta'uu hin ooltu kan jedhu yaada sammuu kootiiti. Osoma haala kanaan jiraannu jaarsi kun baatii 6 gaafa gahu lubbuun isaa du'aan addunyaa kanarraa boqotte. Addunyaa kanarraa yeroo jaarsi kun boqotetti qabeenya hundaa dhaaluudhaan kan ishii taasifatte. Maarree an duraanuu shiraa fi ammeenya haadha kootii kana waan hin beekuuf akkamitti jaarsi kun osoo ji'a 6 hin gahin lubbuun isaa baatee kan jedhu gaafiidha. Manguddoon kun gaafa haati koo fiddu dullummaa malee rakkoo fayyaa homaa hoo hin qabanii. Akkamitti du'een gaafii koo ture. Osuma haala kanaan jirru haati koo baay'ee jijjiiramtee wanti isiin hin eegne isii mudate. Assalamu alaikum jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Abdii Smart. Egaa harmeen Sa'aad hanga ammaatti lubbuun sadii galaafattee jirti. Boodarra lubbuun isii hoo akkamitti baate kan jedhu viidiyoon kun dhumannee kutaa lammaffaa isaa qabadheen isiniif dhiyaadha. Namoonni hanga chaanaalii kiyya subscribe goone chaanaalii kiyya subscribe godhaa kutaa lammaffaa hordofaa isinii jedha. Obboleewwan koo qaalii fi gaggaarii. Egaa harmeen Sa'aad yeroo ammaa kanatti jechuudha jalqaba lubbuu abbaa warra ishee galaafatte. Lammaffaa irratti ammoo jechuudha lubbuu obboleessa fi sababa abbaa warraa ishee hin ajjeesuu fi inni beekuuf lubbuu obboleessaas galaafatte. Sadaffaa irratti qabeenya fattee manguddoo badhee fira halaalaa galaafattee jirti. Lubbuun sadii hanga ammaatti lubbuun isii hoo akkamitti baate kan jedhu ilma isii Sa'aadiin akkamitti ajjeefama kan jedhu kutaa lammaffaa seenaa isaa qabadhee isiniif dhiyaadha. Hangasitti nagaa fi jaalaaf tokkummaa bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu.